Aadaa fi duudhaa Oromoo keessatti rakkataa gargaaruun waan namaa karaarraa yoo argan abbaa itti yaafachuu fi wantoonni gaggaariin ilma namaarraa eegaman marti kuufama dilbii naamusaa Oromticha qabudha. Guddina Shawaabaatti bakka bu'oonni jaarsolii biyyaanaalee dugdaa booraa fi liiban cuqqaalaallee kanuma dhugoomsu. Safuu qabna, qooda qabna, hooda qabna jechaadha. Barteen hin malle garuu duudhaa uumamaan qabnu booressuun miidhaan irraan gahaa jira jedhani. Safuun kun hundi cabee, seenaan sun hundi badee, qotiyyoon akka jiruun oofamee kan barri fannifamuu jammare. Okoleen fannifamuu jammarte. Hattoota fi saamtoota adda addaa dadhabnee. Kana falachuufis qora qopheessuun tuma tumachuu fi kan kana darbes saaxiluun qaama seeraaf dabarsuuf hojjetaa jirraa jedhani. Seeratti soo dhiyeessine seeratti dhiyeessina. Ookan immoo gosaanis biyyaanis nurraa ijjadhu jennee tumanna jennee tumaa tumannee. Hin balleessineenne afoosha adda addaa jennee walgeenye ittiin bulmaata kana nuu baasanii hattoota adda addaa formishinii kenninee. Akka isiin nu keechaa baddu akka isiin wajjiniin hin noorre akka godinni keenyallee isiitti hin bushoofne aanan keenyallee sababa isiitti akka hin bushoofneenne hattoota adda tokko tokkoon xoqqomaallee waraqataan caafnee kenninee akka hattoonni baddu goonee. Bulchiinsis hojii isaaniif akka tumsu dhaammataniiru. Rakkoo kana waraan furuufis korri bakka boota hawaasaa aanaalee godina Shawaa Bahaa booraa dugdaa fi liiban cuqqaalaa akkasumas hooggansa godinaa fi aanaalee kanneenii hirmaachisee qophaa'eera. Itti gaafatamaan qajeelcha poolisii godina Shawaa Bahaa koomaandar Tsaggaa'ee Tolaa Oromoo keessatti hattuun gosa hin qabdu garuu maqaa gosaa xureessitee qe'ee ofiis balleessiti. Kanaaf dursaan ittisuutu falaa jedhan. Gosti mataa gadi qabachuu hin qabu. Ilmi isaa dhalli isaa sanyii hattuuti jedhamuu hin qabu. Akka poolisiitti nuti nama hidhuun barbaannu namni tokko yoo hidhame haadha manaa isaan miidhama, dhala isaan miidhama, lafti isaa agabuu bula, iyyummaatti gala. Kan sirreessuu danda'u akka inni waan hin taaneen waan muraasaa jedhee ilmoo isaa iyyummaa keessatti akka hin galle, haadha manaa isaa iyyummaa keessatti akka hin galle kan gorsuu danda'u sin. Naannawaa kanatti aanaa duudhaa, aanaa booraa, aanaa liiban irraa uummanni tuulamaa wal gahuudhaan hattootaaf saamtoota of keessaa akka aadaatitti maxaree baasee kan gorfamu gorsee kan seeratti dhiyaatu akka taasisu. Itti gaafataman waajjira bulchiinsaa fi nageenyaa godina Shawaa Bahaa obbo Habiib Qaasim rakkoo jiru maqsuuf eeruu uummataan hojii hojjetameen torbee darbe keessa qofaa jedhan. Pireshinii nageenyaa geggeeffameen hattoonni gara 44 ta'an loon gara 71 meeshaa waraanaa seeraan ala hanna kana ittiin geggeessaa turan meeshaa waraanaa hanga 20 ta'u kan to'atamee fi rasaasni garaagaraas kan to'atame ta'uu bu'uura gochuudhaan gaafii uummanni nu kaasaa ture san hattoota uummanni nu eeraa ture san to'annee seeratti kan dhiyeessine ta'uu. Fuulduraattis hojiin kun cimee akka itti fufu himaniiru. Bulchaan godina Shawaa Bahaa obbo Abbaabbu Waaqoo gama isaaniin baraarina maatii milkeessuuf gama hundaan carraaqamaa jira jedhani. Jalqabbii argitanii jirtu. Baraarina finnoo jennu afaan qofaanii miti. Maal akka finnoo jennee agarsiisaara. Waan dubbanne immoo hojjannee agarsiisaara. Waan hojjannu immoo kan dubbannu. Milkaa'ina kanaaf immoo nageenyi uummataa eegamuu qaba. Hojiin aanaalee kanneenitti eegalame muuxannoo akka ta'u dubbataniiru. Aadaa kana dhugaa dubbachuudhaaf seeraa baranneerra. Ni babal'ifna iddoo biraatti. Biyyaa yaaduun illee kana. Nageenyaan hiikuun illee kana. Osoo gara rakkoo hin deemne, osoo gara tarkaaffii hin deemne, waan uummanni deebi'uu danda'u, waan nama silaa gorsanii qajeelchanii deebisuu danda'an hojjechuun hojii fakkeenya qabu kana caalu hin jiru. Nageenyaanis haa ta'u, misoomaanillee haa ta'u, waan silaa isin deeggaruu qabaannu kamuu isin deeggaruudhaaf qophiirra jira. Kanammoo hojjannee isin agarsiifna.